الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Didichaan roobaalleen maaddaa raashii taawwanii xumuraarra roobni didichuun tafaawula guddaadha. Amanni baranaa badheeysaa jechuudha calaqqisaa. Kanaaf waan qaraatan tana tabarakaa rabbi isinii haa godhu. Tabarakaa rabbi isinii haa godhu. Tabarakaa rabbi isinii haa godhu. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waa sadii namni argate mi'aa imaanaa argatee jedhan. Tokkoffaa an yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa. Rabbii fi ergamaan isaa waa hundarra isa bira jaalatamaa ta'uudha jedhan. Lammeessaan an yuhibba almar'a laa yuhibbu illaa lillah. Rabbiif nama jaallatu, rabbiif nama jibbu. Dhageessanii mi'awwan? Uummanni abbootiin teenyaa fi ijoolleen teenyaa irra wanni maaddaa armaa xiqqaatanii sheeyni har'a nu yaamee nu cafaquu deema hin dhaynu jaanii hafan. Eegaa silaa isaaniitiitu isinirraa hedduu ta'uu qaba kaadhiirti. Yoggaa dhufan waan isin qaraatan dhageenii miire. Kunoo tana nu cafaquudhaafi jaanii gandaabanii dhaqasu jira. Kanaaf sadee isaanii karaa duratti irra turan eega rabbiin bakka duratti irraa oofee nama as baase akka ibidda darbamuu jibbanitti bakka duratti deebi'uu jibbuudhaa jira. Waa sadeen kana namni qanname mi'aa imaanaa arkee jedhani. Amma akki kun akkaataa garaagarummaa beeyladaa fi nama jidduu jiru. Garaagarummaa jidduu waraabeysa gaaraatii fi nama jidduu jiru. Kanaaf abbaa keenya sheeka keenya haamata asiin duraa gartee nurra bakka madarakii tana nu wajjin taa'uu ture. Har'a qaawa guddaa nutti bananii jiran. Sheeka keenya abbaa keenya muftii keenya Shee Adam Tuulaa jannataa rabbi haa badaasu. Jannataa rabbi nu haa badaasu. Olomaayilee teenya kan hafanii jiran bakka bu'aa isaanii Shee Amma Watar sheeka keenya abbaa keenya muftii keenya Shee Musaa Suwaalaa ulamaa gurguddaa qabnu hunda Sheeliyyi keenya Sheeliyyi Fallaanaa warra nu keessa argamaniis mara isaanii umrii rabbi nu haa dheeree. Umrii rabbi nu haa dheeree. Dhimma Islaamaallee majliisa naannoo keenyaa kan fiddiraaraa walumaa galatti majliisa kana utubaa sibiilaa rabbi nu haa godhu. Ummaalee teenya abbootii keenya hajji amata dabree imimmaa yaasaa akkasii gale barana dhayxanillee hajji hin baranu. Waxiqqoo akkuma tokko akka tokko san ta'u jira rabbi nurraa haa qabu. Diina rabbi nurraa haa qabu. Nama hedduu soomana qabaa soomana afaanii qabna du'aayin nama soomanaallee ni qeebalamti. Yaada muraada rabbi isinii haa guutu. Yaada muraada rabbi isinii haa guutu. Akkaan duratti dubbii dheereessu sanillee narra leegina. Aga baarri taa'eetuma aamiin ja'a malee waa nama jidduu batbat hin jiru. Aduun dhiitee jiru namni gariin sanyii nama dura buusa. Aduun dhiitee jiru sanyii buusa ooyiruu nama dura. Hanganuma fixaa jechuu deema inni boodan. Haa shanyuma tana lafaa fixaayee namni ooluuf hin jiru nama akkasii. Kanaaf baarakallahu fiikum galanni keessan jannata isinii haa ta'u. Jannata isinii haa ta'u. Majliisa keenya majliisa Daarul Uluum fooqii ijaaru jirtan deemtee bakkattii kana geessee akkuma asiin dura walitti dhaammallee waa waliin funaannattanitti baatii ramadaanaatiitu nu fuuldura jira. Abba yaa ilmaan kiyya akkamiin na owwaaltanii jennaani anqalee maal godhee maal godheetiin si owwaala je'een tokko tokko jennaan akka gizeettiin si owwaalaa jeen. Gizeetti duutu sayyoonii fi onni miskiina nyaachisan jira atellee miskiina seenyee nyaachisan jira. Amanni baranaa haa akka jiranii wal owwaalan san. Ni sobee moo akkami? Kanaaf amaanaa wanni ni hin dhaamman. Gandi hundi wal beeytan nama waa takka mana keessaa hin qabne akka soomana kana agabuu sooman. Nu waa faxarsiisuu amaanaa rabbii. Wal beeytan isin gandi. Ganaa masjiida irratti maasii wali guuree walitti gartee guuree namallee gargaara. Kanaaf insha Allah Namoota hal tunsaruuna wa turzaquuna illaa bidu'afaa'ikum. Tumsamuun keeysan rizqii harkachuun keeysan nama rakkataa bira dhaabbachuunii jaan nabiin alayhi salaatu wassalaam. Akka baranaa kana rabbi nurraa haa jijjiiru. Akka baranaa rabbi nurraa haa jijjiiru. Du'aayi rabbi nu haa qeebalu. Dhaamsa guyyaa birootii walitti gartee deebinaa namoota maallaqa nakkannanii jira baabbii keenyaa rabbi ni dhukkubaa rabbi haa aafiyyu. Ilma keenya kanurraa akirame Ibrahim keenya tokko jannata rabbi haa kennuufi. Jannata rabbi haa kennuufi. Sheettaajuun daabaan manaa fuudhame jetti. Daaba manaa fuudhame san rabbi haa mul'isuufi. Rabbi haa mul'isuufi. 300 yaaboo maalin manaan ta'an 300 manaa bade jaane rabbi haa mul'isu. Maallaqa mana maallaqa naan gara jiru manaan hin taa'in daa'imu. Amma baankiin deemte deemte ulaarrallee isin dhufteemi. Lafa teenya bar baankii takka numaa hayyamee fi hangas gartee kontaroona jettanii moomaal jettanii hayyamuma keenyaan achi dhaabbatanii bakka ittiin san bakka itti dirree iidaa asuma wanni dhaga'uu qabdan bakka ittiin inni itti dhaabbate san bakka dirree iidaa isinii galtee yoo waan gurguddoo bakka sanii dhaabbanne jaan dhakaa fudhadhaati bakka sanii bobbaa'isu isiniin baan ablee fudhadha dhageessanii dirree iidaa nurraan tuqamin. Kanaaf maallaqa kana ganamuma kana maaxarmatti gartee kannanii qarshii kumanatti fakkaataa ollaan na darare jaanii sheettaajuu meeqoo sheettaajuu naa dhufu 2000 yaadaa muraada jettiin maallaquma kana bichaa lakkoo wanni akkawanti majlisa Daarul Uluum irra maallaqni wanni jiru qarshii 21,000 dhumee wanni takka dalagaa dhaabuuf deemna. Haadha maama Mustafaatii fi eenyu qarshii 500 kennite kunis natti kennanii muraada rabbi haa guutuufi muraada rabbi haa guutuufi. Maallaqa kana ganda eenyu miiqaa kanaa wajjin mee irraa baasinatti 5,000 anniyyarraa obboleettii teenya juwaraatiitu gartee kannee hawwan sillaasee maquma dhooyinagaa sillaasee jechuu tana waan feenullee dallaaloonni warri gartee naannoo sillaasee kuma meeqa olii gala maallaqa hanga kana isaanii guure 14,125 akkanattiin eeggachuu deema hawwan warra awwadaayi warra karaa gadiisaniin bar wajjumaanii walla guyyaa wal quba qabna warra karaa gadiisaniin warra karaa gamasiitiin warra moobiliin warra moobil 4,000 fidanii irraan geefan keessaa jiru. Kanaaf ganda Ibrahim Bakar gandi gadiitis maallaqa gartee fidee jira. Akkaan asin dura isinii dhaammadhetti waan rabbi isinii laaffise simintuma makiinaa takkallee gartee fidannu amma kaan soomana keessa walitti gartee deebina. Ilmoo jetti takkaas ilmoo rabbi haa kennuufi beeshettaayyuu keenya kana narrallee isaa waan kana beekaa beeshettaayyuun haasa'u maallaqa gartee shettaayyuu hawwan kiyya kun toora 2,000,000 walitti qabanii majlisa keenyaa gumaacha godhani yoo qarshii 200 as darbanii 100 darbanii ganti kun dhibbuma kana qabaa hin je'ini ganti kun walitti qabee ganda 200,000 fid 300,000 fid eegaa haqa keessa nyaachuun sirriidha. Ooyiruu takka bittanii laga kanaa qabdi ooyiruu madarasaaf qabdi hawwanuma kanaaf bitti amata meeqan taane 9 hin taane masnoo ajaa'ibaa bittanii gartee qabda. Kanaaf akkasitti fudhatiin ganti kun fooqii jirani amma qarshuma 100 takka gaafadhu malee achi waliin gaafadhu. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.